Amma dabareen kan sagantaa safuu seeraatti daawwattoota keenya kunoo nutis sagantaa keenya qindeeffannee istuudiyootti argamneerra. Yaanni ayyaanaa yookaan immoo miirri ayyaanaa nu keessaan baane hunduma keenya keessaa iddii soomni hordoftoota amantaa kiristaanaa hiikamee booda wal waamuun, waliin nyaachuun, waliin haasa'uun, firri waliin gammaduun ittuma fufee jira. Inni kun aadaa keessas jira. Aadaa keessa akkamitti jira yoo jettan giixoo nyaata jedhama. Keessumaa naannoo Wallaggaa Horroo Guduruu keessatti beekamaadha. Iddoo biraas jiraachuu danda'a. Baay'een keessan beekuu dandeessu. Bakka bakkatti maqaa adda addaa qabaachuu danda'a malee. Giixoo nyaata jechuun durbi tokko heerumtee mana warra isheetii eddii baatee booda waggaatti al takka ayyaana keessaa ayyaana filattee gara mana warra ishee deemuudhaan ayyaana kan biraa immoo achitti akka haaraatti dabarsiti. Eddii soomni hiikamee booda torban isaatti gabatee dhiqaa jedhama. Gabatee dhiqaa boodas immoo torbanoota jiran walitti aansuudhaan affeerraan jira, wal dubbisuun jira, waliin nyaachuun, waliin dhuguun jira jechuudha. Kun egaa ayyaanuma kanarraa yookaan immoo sooma hiikaa hordoftoota amantaa kiristaanaa yookaan immoo faasikaa kanarraa jalqabee torbanoota itti aananitti kan itti fufaa deemudha. Irra deebi'uudhaan hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaan baga sooma hiikkattan, baga immoo ayyaana itti aanee jiru gabatee dhiqaan nagaan isin ga'e jecha sagantaa keenya safuu seeraa kanarraa jalqabneerra. Nu faana turtanii daqiiqaa qabnu kana keessatti sagantaa keenya daawwachuu qofaatu hin ta'in waan yaadanuu laattaniif guddaa isin galateeffannaa. Nu faana tura. Daawwattoota keenya sagantaan keenyatti fufeera. Aangoo abbaan taayitaa kabachiinsa dambii bulchiinsi magaalaa Finfinnee qabuu fi bulchiinsi magaalaa Finfinnee kenneef keessaa inni tokko qalma beeladootaa seeraan alaa fi daddabarsa beeladootaa seeraan alaa ittisu yookaan immoo to'achuudha. Maal jechuudha kana jechuun yoo jettan immoo fakkeenyaaf beeladoota fayyaan isaanii hin wal'aanamne yookaan immoo hin qoratamne haala dhoksaadhaan bakka dhoksaatti qaluudhaan ammas haala dhoksaadhaan gara mana lukaandaa yookaan immoo mana gurgurtaa foonii akkasumas immoo mana nyaataa hoteelota adda addaa keessa seensisanii akka hawaasni itti fayyadamu taasisuun qalma seeraan alaa jedhama. Isa kana ittisuudhaaf abbaan taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee qaamolee adda addaa wajjin ta'uudhaan hojii garaagaraa hojjechaa jira. Kabachiinsi dambii gochaa seeraan alaa kana hawaasa balaarraa baraaruuf kan inni hojjetu yommuu ta'u, gochaan kunis ta'ee yeroo argamu tarkaanfii seeraa fudhachuudhaan kan beekamudha yookaan immoo aangoo kennameef keessaa isa olaanaadha. Abbaan taayitaa kabachiisaa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee gochaa seeraan alaa kana ittisuudhaaf hojii cimaan waan barbaachisuuf qaamolee dhimmichi isaan ilaallatu kan biroo wajjinis waliin ta'ee hojjeta. Isaan kana keessaa inni tokko dhaabbata qeeraawwan Finfinneeti. Dhaabbata qeeraawwan Finfinnee waliin ta'uudhaanis qalma seeraan alaa kana ittisuutu irratti argama. Miidhaan inni geessisu maal taanaani kan abbaan taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee qalma seeraan alaa beeladootaa fi daddabarsa yookaan immoo gurgurtaa beeladootaa seeraan alaa kan inni ittisu yoo jettan daldaltoota seeraa eeguudhaan fayyaa beeladootaa qorachiisanii akkasumas immoo qaraxaa fi gibira taaksii mootummaa kafalanii seeraan hojjetan ni miidha. Maaliif jennaan warri kun seeraan ala waan hojjetaniif. Dabalataan naannoo waan faaluufu fayyaa uummataa irratti miidhaa geessisa. Akkasumas immoo naannoo sana akka malee faalee magaalaanis akka hin bareenne kan taasisu waan ta'uuf isa kanarratti xiyyeeffatee kan hojjetu ta'a. Aangoo abbaan taayitaa kabachiisa dambii magaalaa Finfinnee labsiidhaan kennameef keessaa alseerummaa dambii waliin wal qabsiisanii fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti raawwatamanidha jedhee kan itti amane yookaan immoo aangoo isaa wajjin kan wal qabatu ittisuudhaaf kallattii adda addaan hawaasa wajjin ta'ee hojjechaa jira. Hawaasnis egaa gochaa seeraan alaa kana yeroo argu eeruu kennuun abbaan taayitaa kabachiisa dambii magaalaa Finfinnee akka itti gaafatamummaa isaa baatu gochuudhaaf ergaa gabaabaa yoo erguu barbaadan lakkoofsa bilbilaa gabaabaa kanaan erguu dandeessu. Foddaa televezyiinii keessanirraa akkuma argaa jirtan kanaan. Maarree yeroo sana abbaan taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee halloo jedhee tarkaanfii aangoo isaa wajjin wal simu fudhachuu danda'a jedhee dhaamsa isaa dabarsa. Irra deebi'uudhaan bagattiin isin ga'e jecha gara qabxiitti nuti yeroo dabarru sona mana murtii waliigalaa Oromiyaarraa argannee fi har'aaf jennee kan filannee isinii dhiyeessinu kunooti. Kan nu dhiyeessitu Sooromee Waaqjiraati. Nu faana tura.
Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota qophii safuu seeraa amma dabareen kan sona manneen murtiiti. Sonni manneen murtii keenya guyyaa har'aa gara Booranaatti nu geessa. Godina Booranaa aanaa Dirree ganda Dololloo Makkalaatti. Jaarsoliin 5tu jiru. Himataa fi himatamaanis dhiyaataniiru. Himataan akkas jedhe. Himatamaan haadha warraa kiyyaa abbaa warraa kee jalaa ba'ii kootu jedhee guyyaa 10 mana isaatti tursiiseera jechuun himate. Himatamaan gama isaatiin ani haadha warraa himataa abbaa warraa kee jalaa ba'ii kootu hin jenne. Isheen garuu halkaniin nadhaani jettee ofuma ishee mana kiyyatti baqatte. Dubartii mana namaatti baqatte immoo manaa ari'uun adamale. Kanaa ulfa garaadhaa qabdi. Kanaafin mana koo tursiise ollaatti illee himeera jedhee deebisee jira. Bu'uuruma kanaan aadde Jiloo Qoncooraa gaaddisatti dhiyaattee taatee kana akka ibsitu yeroo gaafatamtu dhugumatti abbaa warraa kiyyaa wal dhabnee jennaan halkaniin uleen nadhaane. Maatii koo bira dhaquuf fagoo waan jiraniif garan deemu dhabeen ollaatti baqadhe jettee jirti. Ani ulfa garaadhaa qaba. Kanaafin ollaatti baqadhe jettee jirti. Bu'uuruma kanaan jaarsoliin dhimma kana ilaalanii himataan haadha warraa isaa kan ulfa qabdu halkaniin uleen dhaanii manaa baasuun isaa aadaa miti. Badiin kan isaati jedhanii jiru. Himatamaan haadha warraa himataa mana isaatti ofii isaati hin galchine. Ishumatu itti deebe malee badii hin qabu. Kanaaf himataan miidhaa haadha warraa isaa ulfa garaadhaa qabdu irratti raawwate hospitaala geessee akka yaalchisuu fi badii isaatiin nama haadha warraa isaaf da'oo ta'e irratti himannaa waan dhiyeesseef qarshii 3,500 akka kaffalu taasisuun bitaa fi mirga walitti araarsanii harka wal fuusisanii dhimmicha araaraan xumuranii jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya sonni mana murtii keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Yeroo biraa sonna mana murtii kan biraatiin walitti deebina. Hangasitti nagaa ta'a. Daawwattoota keenya sona manneen murtii keessaa har'aaf sonnee kan isinii dhiyeessine gara godina Booranaatti nu geessiteetti. Akkuma irraa hubattani egaa manneen murtii aadaa rakkoolee akkam akkamii akka isaan furaa jiran ni hubattu jennee yaadna. Naannoo keessanoo maaltu jira? Manneen murtii aadaa jalqabaniiru yoo jalqabanoo rakkoo akkam akkamii furaa jiru? Nuungaa lakkoofsi bilbila keenya kunooti yaada yookaan gaaffii dhimma seeraa irratti qabdaniif anaa dhufuun isin simanna. Amma moottaan sun gara odeeffannootti dabarra. Odeeffannoo kana kan qindeessite Beetelehem Baayisaatii nu faana tura. Odeeffannoo keenya jalqabaatiin jiraattota Arab Emirates kan ta'an abbaa warraa fi haadha warraa waliin jiraatan tokkotu jira. Haati warraa yeroo hunda bilbila abbaa warraa ishee dhoksaadhaan fuudhuudhaan suuraa fi chaatii dabalatee daataa hunda gara bilbila isheetti dabarsuun yeroo inni manaa ba'u ilaalti. Kana malees haati warraa kun faayila dhuunfaa isaa tokkollee obbolaa isheef ergiti. Maarree namichi kun yeroo booda wanta kana bira ga'a. Haadha warraa isaas waamee gadi teessisuudhaan lammata bilbila koo akkan tuqne ishee akeekkachiisa. Haati warraa garuu gocha ishee irraa of eeguu hin dandeenye. Abbaa warraa kun gara mana murtii deemuudhaan bilbila koo heeyyama koo malee tuqxi. Kana malees iccitii dhuunfaa koo nama biraatiif ergiti jechuudhaan himata irratti bana. Manni murtii maal jedha laata? Manni murtiis akkana jechuudhaan haadha warraa irratti murteesse. Seera iccitii cimaa Arab Emirates qabdu kan hiriyyoonni gaa'elaa heeyyama malee bilbila dhuunfaa walii akka hin tuqne dhorkutu jira. Kanaaf adabbii hidhaa 6 3 sirratti murteesseera jedhe. Ajabin jettani maddi AYV News Television. Odeeffannoo keenya lammataatiin abbaan taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Araadaa aanaa 5 keessatti karoora hojii opereeshinii baasuudhaanii fi shiiftii kanaan dura ture garee biraadhaan bakka buusuun mana amantaa Giyoorgisii duubaa fi mana barumsaa Waliyaa Durii duuba kan misooma koriidariif diigamee fi yeroo ammaa kana immoo bakka dhaabbata konkolaataa ta'uudhaaf ijaaramaa jiru irratti namoota daldala seeraan alaa gaggeessaa turan irratti tarkaanfiin seeraa fudhatamuu itti gaafatamaan waajjira dambii aanaa 5 Saajin Mazgabuu Diimaa himan. Akka itti gaafatamaan kun jedhanitti qindoomina miseensota poolisii waliin taasifameen tarkaanfii fudhatameen meeshaaleen gosaan 35 ta'an tilmaamni isaanii qarshii 100 fi 21 fi 820 ol ta'u kuduraalee adda addaa fi uffata dhaaluun tarkaanfiin fudhatamuu beeksisaniiru. Gabaasni kan daayirektareetii dhimmoota kominikeeshinii abbaa taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinneeti. Odeeffannoo keenya xumuraatiin
Jaan jedhama. Jiraataa biyya Chaayinaati. Hiriyyaasaa fi mucaasaa umrii waggaa 3 waliin gara dhaabbata gurgurtaa konkolaataa tokkoo deemu. Konkolaataa bitachuuf barbaadan ilaalaa gatii isaa gaafachaa yeroo jiranitti mucaan Joan kophaa taphachuu jalqabdi. Yeroo kanattis ishee dagachuun konkolaataa bitan ilaaluu, gatii gaafachuu, halluu filachuu jalqabu. Maarree daa'imti kun dhagaa qara qabuun konkolaataa gurgurtaadhaaf dallaa sana keessa dhaabate 10 soqxee halluu gadhiisisti. Gocha ishee kanaanis dhaabbanni kun abbaa mucaa kanaa badii mucaan kun dalagdeef kaffaltii kaffaluu akka qabu gaafata. Abbaan mucaa garuu mucaan koo baay'ee daa'imaa gaarii faamaa adda baastee hin beektu jechuudhaan falmuu jalqaba. Dhaabbanni kunis gara mana murtii deemuun himata itti bana. Manni murtiis mucaa kee seeraan eeguu qabdaa, kasaaraan ga'es salphaa miti jechuudhaan dhaabbata kanaaf beenyaa doolaara 10,025 akka kaffalu itti murteesseera. Maarree yeroo baay'ee daa'imman keenya qabannee yeroo manaa baanu of eeggannoo taasisuu akka barbaachisu nu hubachiisa odeeffannoon kuni. Maddi oduu kanaa Gulf News. Odeeffannoon har'a qindeeffannee isin biraan geenye kanneen fakkaata. Sagantaalee safuu seeraa hafanii wajjin turtii gaarii. Odeeffannoo daawwannee deebineerraa daawwattoota keenya sagantaa keenya deeggaruun kan nu faana ta'anii sagantaan kun akka isin bira ga'u kan taasisan akkasumas hubannoo seeraa akka argattan kan taasisan abbaa taayitaa kabachiisa dambii bulchiinsa magaalaa Finfinnee guddaa galateeffanna. Manni murtii waliigalaa Oromiyaas ispoonsara keenya yookaan immoo deeggaraa sagantaa keenyaati ulfaadhaa jenneerra. Akkasumas immoo biiroon dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaas nu faana ta'ee sagantaa kana deeggaraa jira. Biiroon dhimma dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa miidhaa dubartootaa fi daa'immanirra ga'u ittisuu irratti kan hojjechaa jiru. Dubartoonni akka isaan dinagdeedhaan of danda'an, akka isaan siyaasaan bishaatan, akka isaan aangoo taasisuu keessatti gahee olaanaa bahachaa jira. Sadarkaan yeroo adda addaa leenjii garaagaraa kennaa jira. Guddaa galateeffanna. Kan biraan baankii Siinqeetii, baankii keessan guddaa galateeffanna. Ittaansuudhaan seenaa tokko isin biraan geenya. Seenaan kun kan daawwattuu keenya yookaan immoo dhaggeeffattuu keenya kan maamila keenyaati. Seenaan kun yoo hawaasa bira ga'e hawaasni biraarraa barachuu danda'a yaada jedhuun nuun ga'an nutis isin biraan geenya. Maamilli keenya sagantaa keenya daawwachuudhaan yoo nama biraaf barnoota ta'e yookaan immoo muuxannoo ta'e yoo namirraa hubatee barate jechuudhaan seenaa koo ittiin naagaa jechuudhaan nutti himte nutis immoo imaanaa nyaanne kunoo isin biraan ga'uufi. Ani tuu bultiin ijaarratiin yookaan immoo tuu warroomin dura qabeenya qabachuun narra jiraata jedhee hojii tattaafadhee nama hojjechaa turedha jetti maamilli keenya. Sana booda Rabbis fedha kootti guutee mana ijaarradhe. Mana kana akkan dhaabadhee ijaarradhe hundumaatu beeka hawaasa naannoo sanaa. Bitaaf mirgi firaafa lagaan hundi ni beekaa jetti. Eddi xiqqoo bubbulee addii mana koo keessa jiraachuu jalqabe booda gaaffiin siin jaalladhe yeroo naa dhiyaatu yeroo isaa eeggatee dhufe jedheen harka bal'isee simadhee nuun jetteetti. Dabalataan takka ture jaalalli kun gara warroomuutti ol guddachuuf jedha waan ta'eef natteerumii jedhee na gaafate namni ani jaalladhe kun. Anis immoo kunis waan an barbaadaa ture waan ta'eef yeroo isaa eeggatee dhufe kanaafuu anaa dhufu jedheen simadhee jetti. Kana booda garuu xiqqoo ishee eddii waliin jiraanne booda raajiin kan biraa hin dhufe. Gaaf tokko anatu akkuma duraanii manatti isa dhiisee gara hojii koo deeme. Yeroon deebi'ee dhufu garuu meeshaa mana koo keessaa fi mana koo akka turetti hin arganne. Namni ani boriif gaachana naa ta'a jedhee jaalallee kooti jedhe abbaa warraa kooti jedhe meeshaa mana koo keessa jiru hunduma isaa guurratee manaa ba'ee na eegee jetti. Isa dura garuu eddii walitti warroomne eddiin siin gargaara ta'e eddiin gaachana siin ta'a ta'e maaliif mana kee kana maqaa kootiin jijjiirtuu jennaan anis jaalala keessa waan hin jiruuf baay'ee sirriitti ittamanee barbaade mana koo maqaa isaatti jijjiireen ture jetti. Kana booda meeshaa mana koo keessaa fudhatamuu isaa eddiin hubadhee booda namni kun akka na gowwomsetti lakkaa'een gara qaama seeraa bira deeme. Qaamni seeraas yeroo jecha koo fuudhu namni kun abbaa warraa kooti na wajjin jiraachaa ture. Mana koos maqaa isaatti jijjiireen ture garuu amma haala kanaan naganeeraan jedheeni. Dhimmichi utuma adeemuu mana murtii ga'e. Manni murtiis walaqaa fuudhaa heerumaa qabduyi eeyyama gaa'elaa qabduyi jedhee nu gaafate hin qabnu. Namni kun yeroo mana murtiitti dhiyaatu waan inni jedhee deebiseetu
nama ajaa'ibsiisa. An dubartii kanaa wajjin warrooma tokkollee hin raawwanne yookaan bultiin dhaabbanne. An ofii kootii nama bultii qabu, nama daa'imman 3 qabu. Kanaafuu dhimmi kun maqaballeessii yakkadha. Naafa gaafatamtuu jedha. Nannee dabalataan ani mana ishee maqaa naanneessi jedhee hin gaafanne, maqaan naannees hin jiru. Garuu maallaqa koo 1-2 jedhee baasee mana kana irraa biteeraa jedhee mana murtii dhaabbatee dubbate. Hin haale, hin waakkate, hin kakate. Anis akka maallaqa koo dhabe naa galeera. Qabeenya koo akkan saamame maqaa jaalalaan hubadheera. Kana booda manni murtii ragaan ni fidinaan jedhu waanan fiduu dadhabeef imimmaan kololaasaan gara mana kootti deebi'e. Yaa warra safuu seeraa. Manni murtii aadaa isa kanarratti maal naan jedha laata? Yeroo sona mana murtii dhiyeessitan waan an daawwadhuuf gorsa qabdu kan jedhus itti dabaluun barreessiteetti daawwattuun keenya kun. Kanaafuu inni kun namoota biraaf barnoota ta'a kan jedhuun kan dhiyaate nutis immoo barnoota ta'uu danda'a jennee kan dhiyeessine. Ani qobaa koomitii ogeessi seeraa nu eegaa jira waan ta'eef ogeessa seeraa irraa immoo deebisaa yookaan immoo ibsa bal'aa ni arganna. Garuu ishee dhumaarratti manni murtii aadaa isa kanarratti maal naan jedha laata kan jedhameef waan isaan jedhan isaantu beeka. Garuu mootummaan naannoo Oromiyaa labsiidhaan duudhaa fi aadaa seenaa Oromoo keessaa fudhachuudhaan yookaan immoo baasuudhaan haqa waloof mana murtii aadaa jedhee waan hundeesseef haqa waloo argachuuf, haqa dhugaa argachuuf akka ragaadhaan dhugaan hin haalamneef yookaan immoo dhugaan hin banneef hin dhokanneef manni murtii aadaa waan jiruufu gara sana deemuun mirga akkuma oliiyyannoo deemuun danda'amu jecha gara ogeessa seeraattiin isin dabarsa. Ija ogummaatiin yeroo ilaalamu dhimmi kun akkamittiin ilaalama laata? Walumaan daawwannu Ishatuu Balay akkasittiin ibsa. Galatoomi Zinnu egaa akka seenaa kanarraa hubachuu dandeenyutti dhimmi kun namni baay'een akka irraa baratu fedhamee kan dhiyaatedha. Dhimmoota as keessatti ilaaluu dandeenyu hedduun ni jira jechaadha. Tokkoffaa namni gaafa gaa'ela ijaarratu yookiin jaaladheeraa ol jaalanneerraa gaafa waliin jedhanitti wanti cidni barbaachisummaan cidhaa yookiin immoo haalli gaa'elli ittiin uumamu gosoonni gaa'elli ittiin uumamu keessaa 3 keessaa tokko filatanii gaa'ela kana raawwachuun barbaachisaadha. Barbaachisummaan gaa'elaa kun maaliif hawaasni biroo akkaataa ittiin beekuu danda'uun yookiin namni biroo akkaataa ittiin isaan beekuu danda'uun uummachuu qabu jechaadha. Namni biroo isaan beekuu danda'a yookiin beekamuu qabanii jechaadha hawaasa san keessatti jechaadha. Inni tokkoffaadha. Inni mana murtii dhaqee kan inni morme keessaa tokko ani abbaa manaa nama biraati ijoollee illee nan qaba gaa'ela nama qabudha kan jedhu kaasa waan ta'eef jechaadha. Kanaaf gaafa gaa'ela uummannu of eeggannoo guddaa gochuu qabna jechaadha. Namni akkanumaan dhufee nutti siqeedhaaf qofa gaa'ela uumuu hin qabnu eenyummaa nama sanaa qulqulleessuu qabna. Eenyummaa nama sanaa erga qulqulleessinee booda nuuf ta'aa fi nuuf hin ta'uusaa erga qulqulleeffannee booda gara gaa'elaatti illee hoo deemnu yookiin immoo waliin jiraachuudhaaf illee gaafa murteessinu hawaasni biraadhaa nama kana beekamuun beeku, maatiin kiyya beekamuun beeku, ollaan kiyya beekamuun beeku waan jedhu san beekamuu qaba. Hawaasni nu beekuu qaba jechaadha. Hawaasni keessa jiraannu sun nu beekuu qaba. Kanaan alatti immoo gaa'ela raawwachuun keenya faayidaan dabalata irratti qabaachuu danda'u keessaa tokko deeggarsa yookiin immoo dahoo seeraa qabna jechaadha. Qabeenyi keenya achi keessatti dahoo argataa jechaadha. Qabeenya waliin qabnu yookiin immoo dhuunfaadhaan qabnu gara gaa'elaatti gaafa finnu egaa seerri maatii Oromiyaa isaan ta'u kan federaalaadha. Dahoo mataa isaanuu kennaa jechaadha. Yoo barbaanne qabeenya dhuunfaadhaan fidannee gara gaa'elaatti dhufnu san dhuunfaatti akkaataa ittiin jijjiirrachuu dandeenyu yookiin gara dhumaatti hanga dhumaatti hanga gaa'ela san keessatti dhuunfaadhaan akkaataa ittiin qabannee deemuu dandeenyu. Yookiin immoo waliin yookiin immoo qabeenya waloo ta'ee akkaataa ittiin fufuu danda'uun uummachuu dandeenya jechaadha. Kun dahoo seeraa akkaataa ittiin argachuu dandeenyu. Inni jalqaba irratti kaafne uummanni hawaasni naannoo sun safuu duudhaa keenya baree achi keessatti akkaataa ittiin jiraachuu dandeenyu namni akkaataa ittiin nu beekuu danda'udha jechaadha. Rakkoo keessa akka hin seenneef namni illee nuuf beeka waan ta'eef. Kanaaf gowwoomsaa guddaa san keessaa bahuu haalli ittiin dandeenyu keessaa tokko nama kana wajjin wal barreedha taanaan erga wal barree jaalannee jireenya keenya hundeeffachuu barbaanne gara seeraatti yookiin gara uummataatti of geessuu qabna. Seeraan dahoo arganna uummataanis bifa saniin yookiin immoo hawaasa keessa jiru saniin immoo dahoo dabalataa kan argannu ta'uusaa kaasuu barbaanna. Egaa
akkaataa kamiin qabeenya kana dhabuu dandeesse dubartiin kunii kan jedhu san gaafa laallu gaa fedhiidhaan dhaqxee qabeenya kana jijjiirtee jirti. Qabeenya kana gara maqaa kiyyaatti naa jijjiirii jedheenii gaafate ishiinis mormine abbaa manaa kiyyaa gara fuulduraatii yaadama jedhuun waliin jiraannaa yaadama jedhuun qabeenya kana guutummaan guututti gara isaatti kan jijjiirte ta'uu. Innis immoo haala mijataa kana argatee haala mijataa uumame kana argatee qabeenya sana gara dhuunfaa isaatti jijjiirate kan waloo yookiin kan waliinii kan gaa'ila sanii qofa osoo hin ta'in haan dhuunfaa isaa godhatee qabeenya kana gara dhuunfaa isaatti jijjiirate bifa barbaadutti jijjiirate faayidaa dhuunfaa isaatiif kan oolfate ta'uusaa arguu dandeenya. Kunis gowwoomsaa dabalataa cimaa gaa'ila kana keessatti raawwatamedha waan ta'eef kana hunda raawwatamu gubbaarratti akkaataa ittiin ibsuu dandeenyeen egaa dahoon nuti akkaataa seeraatiin argachuu qabnu uummatarraa dahoon nuti argachuu qabnu hundi iddoo kanatti dhiifamee ta'an gaa'ila keessa seenamee jireenyatti jalqabamee qabeenyi kun hunduu ani baduu danda'eef jecha. Kanaaf of eeggannoowwan guddaa iddoo kanatti godhamuu qabu gaafa qabeenya dhuunfaadha yookiin immoo kan waloollee haa ta'u kanuma fedhellee haa ta'u namni tokkos jaaladheera waliin jiraannaa jedhee gaafa inni dhufu qabeenya kana naa jijjiirii yookiin immoo waliigaltee fi ragaadhaan yookiin immoo kennaadhaanis haa ta'u naa jijjiirii gaafa inni jedhu maalifiin yaada kana dhiyeesse seerri hoo dhimma kanaaf deeggarsa qabamoo hin qabu kan jedhu namaan mari'achuun barbaachisaadha ofiin mari'achuun barbaachisaadha abbaa manaa ofii gara fuulduraatti waliin jiraannu san wajjiniin illee mari'achuun barbaachisaadha erga mari'annee laallee booda jarjarsuun odoon barbaachisin qabeenya kana jijjiiruun hin danda'ama. Hoo jijjiiramus immoo qaama dhimmi laallatu waliigaltee fi ragaa san bira dhannee yaada keenya ta'uu fedhii keenya ta'uu erga qulqullaa'een booda qabeenyi sun jijjiiramuu danda'ama jechaadha. Kaayyoon inni barbaadameef garuu maali galmi isaa maali kan jedhu san of eeggannoon barbaachisaadha. Egaa dubartiin kun isa amanteetti jaaladheeraa wal jaalanneerraa yaadama jedhuun yaaduu qofaan qabeenya kana guutummaan guutuutti gara isaatti dabarsuun isiidha dogoggoradha. Kun godhamuu hin qabu tureyyuu maaliif hin barbaadamee kan jedhu ilaalamuu qaba. Han jijjiirames immoo waliigaltee fi ragaadhaan immoo akkanumaanii kan jedhu innis gaaffii dabalataa achi keessatti ka'uu danda'udha. Haa ta'u malee immoo qabeenyi dhuunfaadhaan addeen kun horattee yookiin ijaarrattee of harkaa qabdu kun battalumaa tokkotti nama tokkotti isayyuu gaa'illi sun gaa'ila milkaa'ee jiru yookiin immoo irreegulaar yuuneenii keessa jiramoo gaa'iluma sirna guuttatee achi keessatti jirudha han jedhu san gaafa laallu kunis as keessatti hin ibsamne. Kanaafis fakkaata gaa manni murtii gama tokkoon ragaan gahaadhaan hin jiru jedhee haninni kufaa ittiin godhe keessaa tokko kana akka ta'e seenaa kana keessaa hubachuu dandeenya. Egaa akka waliigalaatti wantoonni nuti kaasuu dandeenyu addeen kun gowwoomsaan cimaan isaan irratti raawwatamee jira. Gowwoomsaan isaan irratti raawwatame keessaa tokko egaa gaa'ila isaanii irratti si jaaladheeraa hin jedhuuni jaalala san wal qabatee gowwoomsaan guddaan raawwatameera. Kanaan alatti egaa qabeenyi isaan amma dura odoo bultiin ijaarratiin horatan manni dhuunfaa of harkaa qaban ture illee akkaatuma kanaan gowwoomfamee nama biraatiif haalli ittiin darbe ni jira. Saniin alatti immoo egaa sadaffaa irratti wanti kaasuu dandeenyu gowwoomsaatiin alatti yakka cimaa yookiin immoo nama wajjiniin jiraatan san keessa qabeenya guutummaan guutuutti qabeenya manaa fi meeshaawwan achi keessa jiran hundi namni kun fudhatee yookiin gurratee hankiyyaa yaadameedhuun fudhatee kan deeme yookiin hanna ta'uu danda'a kun yakkaanis wanti ilaalamuu danda'u ni jira. Yakkadhas dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e yakkadha waan ta'eef qabeenya waliin horatan kana namni tokko kanumaan fuudhee deemuu hin danda'u yoo deemas ta'e karaa mana murtiitiin akkaataa ittiin addaan qoodamuu danda'u jaarsolii biyyaatiin akkaataa ittiin qoodamuu danda'u kansaa kan ta'e keessaa adda baafatee haalli ittiin fudhatee deemuu danda'u jiraachuu danda'a. Haa ta'u malee immoo bakka namni sun hin jirretti qabeenya kana hunda guurratee deemuun isaa yakka guddaa waan ta'eef kunillee qaama dhimmi ilaalatuun poolisiidhaan qoratamee haalli inni ittiin adabbii ittiin argachuu danda'u ni jira. Kanaaf egaa wanti seenaa kanarraa baay'een kaasuu dandeenyu maa inni of eeggannoo guddaa gaafa gaa'ila raawwannu gaafa qabeenya dabarsinu gaafa waliigaltee kenninu gaafa bakka bu'insa kenninu of eeggannoowwan barbaachisaadha gochuu qabna ofiin mari'achuu qabna nama nu bira jiru wajjiniinis mari'achuu qabna. Saniin alattis immoo gorsa seeraa haalli ittiin argachuu dandeenyu abukaatoo dhuunfaa qaxarannee ta'uu danda'a. Mootummaa biras dhannee fakkeenyaaf akka biiroo abbaa alangaa dhimma kanarratti gorsa odoo naa kennitanii jedhee namni tokko gaafate haalli ittiin bilisaan kennamuu danda'us ni jira waan ta'eef
of eeggannoon barbaachisaadha godhamuu qaba malee akkanumatti namni tokko qabeenya isaa guwwomfamee haalli ittiin dhabuu danda'u ni jira waan ta'eef of eeggannoo guddaa godhaa han jedhu kaasuu barbaanna waan nu dhaggeeffataniif waan nu wajjiniin turtaniif guddaa galatoomaa nagaan. Egaa daawwattoota keenya akkuma ogeessi seeraa ibsetti dhimmoota akkasii irratti of eeggannoo yookaan immoo xiyyeeffannoon addaa akka barbaachisan kan nu hubachiisu hundumti keenya iyyuu dhimma kana irratti keessumaa waa'ee gaa'elaa irratti maaliif nama dhoksinee raawwachuu barbaachisaa natti hin fakkaatu maaliif nama dhoksine keessumaa cidhii kan qophaa'uuf dhimma kanaa fi kana fakkaataniif yoo cidha ta'e addabaabayii irra waan jiruuf dhoksaan hin jiru jechuudha keessaa namni tokko arguu danda'a yookaan dhaga'uu waan danda'uuf dhimma akkasii irratti yeroo waa murteessinu maatiin dhaga'uu qaba hiriyaan dhaga'uu qaba qofaa ofii murteessuun barbaachisaa miti maaliif jennaan balaa akkasiif saaxilamurraa waan nama baraaruuf. Sagantaa nuti har'aaf jennee qindeeffannee qopheeffannee isin biraan geenye kana mammaatti daawwattan fakkaata. Hanga torbaniitti torban kun torban nagaa torban tasgabbii fi torban jaalalaa akkasiniif ta'u hawwina. Nagaa.